Jiruu tana feeti, jiruu jaalatti. Namni jiruu jaalatu ogummaa hundaa lolan fedhuu beeka. Jiruu jaalatti. Isintu itti nu kakaase gaa, isintu fin nu kakaase nuti tuqaa jeeti jedha jiru. Nama tuquun fedhu ganda namaa si. Irra dubbachuurraan fedhu ganda namaa si. Wallaahi. Haa. Jimmaan jiruu jaalatti, jireenya jaalatti, du'an feetu. Namni du'an feene yeroo hundaa'u yaa'iin fedhu. Jimma laal, xuuxu malee, xuuxu malee sin xuuxu. Guyyaa achi ammoo xuuxe si jeeftu malee si biraan deemtu ammaas yoo ol keen ajjeesa jetti. Ani amma Jimmaa wajji waliin lolu, wallaahi amma Jimmaa wajji waliin lolu. Maaliif? Jimmaan yoo takka harkaan si qabatte si ajjeeftu malee sirraan kaatu, ol ka'uun dhiisu jetti namni kuni. Laazima du'uu qabdati Jimma harka buunaan, wallaahi. Amma Harargeen faan beeka, si kakkabalee si dhiisa. Rakkoo qabu si daddarbee fa si dhiisa. Jimmaan harkaan sin geessu. Harargeen osoo si kabaltuu bakka itti si kuffiftuu ilaallatti. Amma Jimmaan harkaan sin geessu. Guyyaa ati immoo dura harkaa isii harka keetiin isii geesse. Hanga si ajjeeftutti umaa tuttuqee si ilaalee si biraa deema, ka'ee moo ni jira jee. Yoo beekaa cal jette malee lubbuu ta'e xaxii jettullee ilaalee si keessaa baasee deema, ol ka'uu nan dhiisu jaa. Wallaahi nama ni jeesa inni. Yoo takka si qabe sin qabu. Tokko jii. Gaaf tokko gurbaa tokko riyaa kana keessa qabaniiti Abdallaa Olee tokko. Tumanii baankirraa ajii tana bira tumanii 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 nam saddeetiin gurbaa ajjee. Gurbaan isa riifa amala isaanii beeka, cal. As darbanii achi darbanii cal. Bakka aduu jedhanii biraa Ni yaadu. maraati. Hogguu isaan baankirraajii karaa kan achi qaxxaamuran ol keeti haadha haadha keessanii jeenga achi itti ori'anii. Wallahi billahi. Yaa wallahi hojii ta'e moo. Wallahi Jimma irraa waan jaaladhu waan dadhabdees du'aa itti gooti. Du'aa isin harka ol qabdee laa itti gooti. Jibbina isii dhaabbattee. Du'aa gooti, du'aa gooti. Isin dhaheetin ajjeesaa maarreen godhaa mokoraan gootu. Mootummaa kana siyaasaa keessan galtuu yoo ta'e amma xiqqishama. Yoo ta'e mana gaafa Abiyyi Ahmad itti siyaasaa keessa nu galchan abboo sin jetti, si galtee aboo sin jetti. Iinu mana Jimmaan akkasiitiin wallaa Jimmaan miskiina. Silaa akka warra Jimmaatiin mootummaan Hayilasillaasee du'aa fuudhe malee mootummaan Hayilasillaasee illee gammaa nu bulchaa jira. Silaa akka Jimmaa abbaa Laa, Jimma miskiina. Harargetti aantee Jimma miskiina. Harargetti si aana. Miskiinummaa gaarummaadhaan. Harargetti aantee isiitu Harargetti. Jimma miskiina, wallaahi gaarummaa qabdi. Gaariidha Jimmaan. Akkami gaarii miira? Jimmaa moo? Hay, Jimmaan arjaadha wallaahi. Jimmaa waa kan nuti arjaadha. Jimma ni kanniti wayillee kan nuuni kanniti. Kan nuuni kanniti, Jimma arjaadha. Jimma hammeenya hin qabdu. Wayis ni kanniti. Bakka bakkumatti sodaatan san sodaattu Jimma bakka lubbuu fi tana lubbuu tana du'aaf hin quuddan isaan, lubbuun nama laala shaatira laa sodaa osoo hin taane gowwaan dafee du'aa bara. Isaan kuni lubbuun tun iskoortaan qabduu, abbaa malee adeeran qabduu, arra yoon du'e eenyuuf je'eetiin du'aa, waan xiqqoo tanaa jeetiin lubbuu koo baasaa siin jaa, shaatirummaa qaba. Warri Jimmaa lubbuyyee. Garuu dhalaan isaanii hoo dhalaa akkami? Dhalaa kana takkaa agarte? Eenyu? Dhalaa Jimmaa. Mana keessa akkami sila? Akkuma beeku. Himi kan sodaatin, maal abbaa isaanii nu godhanii himi, nuti achi nuti mana isaanii hin gallu. Dhalaan Jimmaa dhiira isaanii miskiina, dhiirti Jimmaa gaggaariidha. Dhiirti Jimmaa jaalalallee ni beeyti, wallaahi. Jaalalallee akka hin dibbeeyti dhiirti Jimmaa. Maasha Allah. Dhiira Jimmaa irraa Dhalaan waliin isaanii- Amma silaa wanni na heerumuu godhu beekanii. Wanni heerumuu godhu Na Jimmaa. gaafatteemi, na gaafatteemi. Ayyee. Dhalaan Jimmaa nadaafaan qaban, xiqqisho xiqqisho nadaafaan qaban. Wow, afandi. Ana moo eenyuuf kan itti bareeddi? Uummata nan fadhalaa. Haya, duufoo. Xiqqisho nadaafaan qaban, xiqqoo nadaafaa tanaatu irraa irruudha. Nadiifummaa mana keessaa, qulqullina san kanuma godhatanii shasharra'uu fi tottolchuu fi akka nuti immaan tana ittiin if cinqinee mana tolchinee, siree gamana deebifnee, mataa gamas deebifnee, doolaa bakaafnee kana keenyee, arra bar siree yoo as keenya boruchiin keenya nuti hin taane akkana jennee maggaarra jaarraa yoo diimaa tiine bar xiqqoo tutturreetuma gurraacha tiina irraa baafnee itti jijjiirreetuma ni jiraami. Kana qaban. Afa dhiiraa turre nadiifa. Jimmaa, dhiirti Jimmaa nadaafaa qabdi. Maashaa Allah, tabaarakallah, akka dhala qanxuudha dhiirti Jimmaa. Wallaahi kunoo mee warri Jimmaa soba haa jaarii, kunoo. Dhalarra dhiiraatu turre nadaafaa qaba Jimmatti. Dhalaan Jimmaa irra hin kaayyenne bakka. Irra jenne isaan. Waa takkaa jira honiiraati egaa waa takkaa jira. Zeetaa fi barbaree siree yeroo kaayyitan ka. Zeetaa fi barbaree siree jala kaayachuu san uummata keenya mana garan keenya kan uggataanu kanaaf isaan ni kaayyatan, isaan lachuu ni kaayyatan. Ni kaatan zeetaa fi barbaree jaban isaanii. Zeeta kanaa fi barbaree kan walitti hidhanii nagaa fayyaa duulaa boccuu kana fa'aa akkana gamachaan hin kaayyatan. Wallaa keen arge gaana qarabtiin. Ammallee shunkurtaa illee itti dabale, keessa shunkurtaa san. Saabuna dha.